ayyaana ciidal fitri kanaf laalchisuudhaan magaalaa dirree dhawaa keessa naannolee adda addaa waliin taane naannoyne magaalaa tana keessatti ayyaanni dargaggeessa biratti abbootii biraa fi daa'imman biratti akkamitti akka kabajamu isin daawwachiifnaa nu waliin tura. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eenyu isin jaan obboleessa kiyya? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Khadir Rashidiin jaama. Jaata magaalaa dirree dhawaati. Mee iidda barnaa tanaa akkamitti dabarsaa jirta? Iiddi barnaa dhugaa mashaallaa soomanallee nagayaan soomannee iiddi barnaa tana eegaa soomana soomannee iidda bareedduu nagayaan salaannee nagayaan iidda goone mashaallaa gaafira hunda bira dheeyinee akkasitti bakka iidda tana haalaan iidda bareedduu dabarsinee jechuudha. Akka dargaggeessa tokkotti dargagummaa tana keessatti umrii teete keessatti iddoolee ati bakka iiddatti dabarsitu iddoolee akkam filattame? Bakka nagayaa bakka muhaadiraadhaa guyyaa iidaa muhaadiraa takkaa jira muhaadiraa walitti qabamaa takkaa jira achirratti iiteteenya achitti iiteteenya dabarsinaa jechuun muhaadiraa sanirratti. Tole Khadir dhumarratti namoota bagatti siin ga'ee jiru barbaaddoo jiraate asumaan inni reesiiqan. Namoonni inni bagatti siin ga'u kaniin juun Haruna Adam Hindiyaa Daawwiti namoonni obboleeyyan keenya hedduun ni jiranii kana beekanii fi kana hin beenalleen bagatti siin ga'e siin jaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Galatoomi Khadir Eid Mubarak. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Obboleessa kiyya eenyu siin jaan? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulilah rabbil alamin. Maqaa kiyya Badri Hassan an jaan. Mee baga rabbiin iidda alfixiriitiin si ga'e jecha iidditun maal fakkaatti? Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam iidda alfixirii gidee godhu rakkataa wajjin nyaachuu wajjin dhuguu yataamaa wajjin dabarsuudha. Alhamdulillah iidda bareedaadha hedduu wallaahi alhamdulillah rabbil alamiin. Mee iidda dabreerraa iidditun maaltu isii adda godha jetta? Iiddi barannaa tana wallaahi waa hedduutu akka kiyyatti waa hedduutu adda godha. Alhamdulillah rabbil alamiin namoota hedduu zamana dheeraa waliin arkin hedduu fa'aa wajji wal agarree. Maashaallah gammachuu sirraa mul'ataahu baga gammaddisiin jecha mee dhumarratti nama bagatti siin ga'e jechuun barbaaddoo jiraatte asumaan hireesiifin kan. Durarratti ummaatiyyaa lubbuutiyyaa taate aadde Zamzam Abdiraxmaan akkasuma cinaa jiruutiyyaa qoddattuu jiruutiyyaa taate haadha warraaqiyyaa aadde Sa'aadaa Maxamed Summaati akkasuma sadaffaa irratti obboleettiyyaa Qamaree Hassan Maatiisiiti wajji akkasuma obboleeyyan Islaamaa hedduu jira. Garuu kaniin dura irratti jechuu qabu kaniin dhiisee ustaazan qiyya sheekh Amiin Ibrootii fi sheekh Abdul Fattaah isaan lamaan bagettiin siin ga'ee jechuun barbaada. Eegaa bakka jiranitti akka sagantaa teenyaa daawwachaa jiran abdii qabna Iid Mubaarak sagantaa teenyaatti fuuti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Eenyu siin jaan? Assalaamu wa rahmatullahi wa barakatu. Ani Maxamed Amiin Aadam naan jaan. Inni baranaatu mee maal fakkaatti? Inni baranaa tun bareedduudha kaan bareedduudha gammachiifte gaariitti raaxaatti jirra. Mee naannoo Baaburaxmaa kanatti dabarfanni iidaa guyyaa iidaa kan akkaataan itti dabarfamu maal fakkaata? Akkaataan itti dabarfamu akkuma islaaminaan nu himtee iidaa keessan ibaadaadhaan akkuma ibaadaa keessanis firaan balleessina ta'a ramadaana dalagattaniis waaqdiidhaaf waayyuutuun. Mee ijoollummaan teessan maal fakkaati guyyaa iidaa kanaa wajji wal qabsiisee? Ijoolleen ijoollee yoo laalle yeroo jannata keessa jirtu jettaa hojii ijoolleen guyyaa iddaa sun yoo laalte ajaa'iba hawwisiini nama guddaa hundis ijoollee dhiisii nama guddaa tutu bashannana isaa ajaa'iba jettaa hojii. Gammachuun teessan tajoolleetu ni caalti jechuudha. Irraa oli tajoolleetiif ijoollee oguu laalte ati ni beektaas egaa keessa siidhaas inni kun waan taatee miti. Dhugaa. Isin ijoolleen akkanuma gammachuu jirtee ati immoo waan isin taate. Beeyta keessa siidhaa hadiisa keessatti jireetti guyyaa iddaatiif guyyaa jannatatti sita qabbalchiisan shilimaata kan keetiif kana idilee. San beeyneeti nuti ijoollee ol jirraawu gammachuu keessa. Mee dhumarratti baga rabbiin itti siin ga'e nama jechuu barbaaddu yookaan dhaamsi dabarfachuu jiraatte feetuu yoo jiraate? Baga rabbiin guyyaa iidaa kanaan siin ga'e jedhee islaama guutuutti salaamtaa godha. Deebisee ammaas islaama keenya Itoophiyaadhaatti godha. Gaddeebisee ammaas diree dhawaa keessatti dabarsee Baaburaxmaa shabaaba keenyaa fi akkaataa baatii tana nu dalachiis ijoolleen dalayiddee du'aayi fudhattee dorgommii namu du'aayi saamaaf islaama guutuu fi. Assalaamu alaikum jaan baga rabbiin guyyaa iddaa kanaan isin ga'een jaan. Galatoomi Ustaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقربين أيان عيد الفطر بركم تكو في دبا أفري في صدومي سديت فاتين إسنين جيجتشا قرين أليت خاني في وي آم ملتي ميديا برودكشن والين تاودان أفريكا تي في رتي سغنتا إسني دبرسن اتفوفا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إني سنين جار وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته السلام عبدالله من جان أمير قدير من جان ما يدي برنات مال فكاتي أمير دير رايدا ديني سالاني قلي غمچو گدان اتو ایدی برنا ہدو گمچو گدان جرا مال پیو یتلے ہدو انن نما ول جیول بے قلے قامت ہدو ول لیکن ہدو ول ارک ہدو گمچون قبا یتو می گیزے ایرون ایدا دیاتی مال تو سد گے ما گویا ان گے مو ہنگم تک گمت وان تن دگاو ہچو ویتچو مال ہنکلی گورچو فنان دگاو یوم نا گا جتن گمچو لا انس من قليل الناس ديمت وغروچ منا هذا منا ادير خيافا خسم خيافا دقيف رچفا كما شغد زنينا دكماج هي دمرتي بغا ربي نسنينجي نما جوني بربادنين ورخيسن راتو ملا نما بيتن صايبوتن كيسن مي اسمان بغا ربي سنينجي جان انا مننجچو بربادون اباقيا حلقيا في سالفي يوقام فتاجه اتوني بربادا انس عرفي اباقيا في برسيسو تقيا ega da umanta na fakkati inni hammam takka hakkataate fi duudan islaama khaysati daimumman hammam takka daimumma khaysati namni guyya ida hawwe akeegu mala ka fakkata asuman kanar kine fakkata mubarak bagarti geisal isinin janna ega keisumma namme isini kabadde isini diadde khun ustaz umar ghalib jama استاد عمر غالب نمني ديري دوا خيست تبرتي استاد عمر غالب همبيني نجرجي يادو ارغودان يرو امان تنا حتى غارين علي القان خيسا نمني نمبرسي سنت كل نجرجي يادو كلين خني سرب برني مي استاد عمر غالب يوجي ترتي غونا نولين ترا استاد ايدي برناتو مي مال فكاتي بسم الله الرحمن الرحيم ايدي برناتوني غمچون سيدا غمچو اجايباتي خنمني اتخيس اولته حولي قالو خرب شان تكنجر خجولين غمدو خندلان غمدو خرهمنهم دي غمدو خنمني هم دي غمچو الراقبو تنفكاتي غمچو كنا تنتي ددبس ربي نوها غد جرغوني اسكم متيرتو خنتي دين رت كنو غدتو شبابني خينيا في شمرن خينيا دين كنا هر كمرغاسين قبني اكنو جبي سنين يادا مي استاذ غويا ايدا خنا نمني مسلمات غويا ايدا خنا كمي دبر سوق ابجتا اكيت دبر سوق ابو رحم زيارو دكوب ستا غافچو اولا ستويچو نمچنكي ابو برد ابچو جوللي في گمچيسو جوللي في تيو جوللي تام اگمچيسو اكن دبر سوق ابچا ايادا درگگي سخنا افمال دام تمي استاذ ونينين دابو شيطاني وان غويا سنگدي فموف درگگیسی شیطان خر شیطانا گرو دبی اکما باتی رمضان دا برستی گویا ایدا وان گاریدان ولکبمے ول گورسے دین ولی دامی ادم بہو کبے چدان یادا تام سی دمر کبدی بغیر بیت سنینگے ہے شباب نہ گیا شباب گاری ربی سنھا گورو شباب گور جنتا ورغد سجنتا جلو جي سا اس ربي سن هاغدو جلل تي سن تر مكنا هاتا تو يي چيان سن اتني دام مبارك بغرتي گيسل اسنين جنن سگنتان تينيا تنانگام لالتن تنفكاتي سگنتاله حفني ولين ترتي گاري سنين جنن سگنتات تينيا رابرم سگدو اكفدچن سنين جچا سگنتاله حفني وجين ترتي گاري السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داوتو خینیا خبجمو بلیس خینیا عبد المقالاخي سبهودان یاده حواسه ولن قبیجرا هدو گره فنا جزاه الله خيرا